مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إن شاء الله كنا برنوتا كينيا كتاب تجويد المصور سنرى مقدرين الرجرو إمام نقبني جرو جدا متدرين نتقبني جرو حكم الالتزام بالتجويد murtii tajwiida qabatu, murtii tajwiida baratu, tarjiida sirriitti hubatudha jedha. Marhaban. Amma waa'ee tajwiidaa kana laalchisee jedhe kaleessa. Amriilee waa'ee tajwiidaa kana laalchisee namni jedhe waa lama keessa yedduu jiran jedha. Garii warra jabeessu, gariin warra laaffisu. Kanaafuu akka dubbiin bareechee gadi fagaatee hubatamuu fi dubbii gargar baafnee ilaallaa jedhe abbaan kitaaba. Kanaafuu kitaabni gaafa jedhu أستاذ ما في صوت. أيوة عرفته. أما رجع عامل سجله أيام ديفيدا صفة الحروف صفة قبيت أكاتا قبي اتجرن صفات قبيت تكفى مخرجة بيكون درقامة قاوة تدكفزيزون محرام جديد برسنة خليس لما صفات قبيت أكاتا قبيت تجرن وتنقسم إلى قسمين. bakka lamatti qoodamee argama. ايوه تعرف الشيء سجلك أما صفات بساطة حكمي وآية تجويدك أبجو بساطر تجويدك أبجوني وآية تجويدك كذا نمني بكلا بعد وعجز سورة لا فوين كنا بين أكمونا ما فتمتي غرغرني لالجد تقفل خارج قبيت مخرج قبي كنا أكو ولي قالت واي مخرج يولاد مخرج قبتون دركما immoo hanqina itti dhaqqabsiisuun haraami jennee dabarfne kaleessa. Adda immoo lammaffaan waa'ee sifataati kan adda baasnedha. Sifaat ta'uuf sifawwan qubeedhaa akkaataa qubeen itti jedhamtu
وتنقسم إلى قسمين صفمتكم بكلمة باتي أرجع tokkoffaan a jechuun tokkoffaa jechuun maaliif kalaama arabii irri araba abad hawwas jecha wahii qaban suni maali abjad akkuma qubeetti lakkoofsaatti fayyadaman abjad gaafa jedhu aan lakkoofsa tokko bakka bu'a baan lakkoofsa lama jiimiin lakkoofsa sadii daaliin lakkoofsa afur haan lakkoofsa shan طبعا لكوسة جها يا لكوسة تربة وهكذا أبجد هوذ حطي كلمة سعفس كجدو هالا كسيتين فجد من كناف بجو لكوسة تقبى قبوا جد صفات صفوا تغييرها إسي جيرون يخرج الحرف قببا عن حييه أكاتا إسيرا كناف قبي يو صفة جيرون أكاتا إسين ارتكام ترى كان باس تأي الالتزام بها واجب سيكابتشون درقما والإخلال بها هنكنا سيت الأكبسوس نمو حرام مطلقا أكم ولي قلاتي فكيني ساو كتفخيم السين عسى أكا فردسو سيني عسى جدو كان فردسو فكينيا سيني كان يوكا فردسو تاتي عصا جتامتي صادين تأججو كنافو صفة أكاكا لسوطائي جتا الطلاق التلاق جنة يوكا تائي تا وتفخيم كفر دسو تائي الطلاق جتا جدو الطلاق تأجج كان جتا يروني في أكاتا سرى يوكا جيجيرو تاني مال تأير أكاتا سرى بهير كانس بدير كنافو صفات أكنا كان قبضون درقما جد أيوة باجد ولا برسي لكو سلام بك بوابا صفات صفوان تزيينية كمين استتو تحسينية كم بريتشتو جتشو سيقالي يو كاتت إفت صفة كسيسنا miidhagsuu bareechuudhuma dhiisa malee ma'anaa jijjiiruu hin danda'u. Ma'anaa hin jijjiiru. Inni dabarsine immoo ma'anaa jijjiira. Inni kun immoo sifa ma'anaa hin jijjiirre bareedumina isaa miidhaginuma isaa balleessa malee. Fakkeenyaaf كترقيق الراء المفتوحة أكا قال راء فتحة والمضمومة راء ضمة ولما قالت سفر ستراء قريب فرد بك قريب تنقلتا وقريب فرد رائي akka fakkeenyaaf yeroo inni furdatu yeroo fathaa dammaa yeroo kanaa silaa maal ta'anii furdataa miti yoo qalliste akka qallisuu naxu ila arrahmaan arrahiim jennee furdisu arrahmaan arrahiim jenne kuni bareedimina isaa baase malee sifa intini hiikkaa isaa hin jijjiirre وعدم أكسم أكا دبم تبييني إفا باسون الهمس والتفش همسي في تفشي إفا باسون أبمو تيغلي أعوذ بالله من ستفشي كرانو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تيغلي فكينيا همسي جرامتي إذا جنو فأما من ثقلت تائفة الأقران فأما من ثقلت جنة همسي ملسوديس وعدم تطويل أكسم أبمو إيرسون زمان الحرف إخوة زمان سلا قبي رخوة صفة رخوة أبو أسكني إسا سكنة يقبين سيرو سكونة مقارنة بالتشديد شداك أبو ذكين ديسيني حرفي الرخاوة يرو شداك أبو في يرو سكونك أبو إسا كنتر يرو سكونات يروني في شدات hedduu akka isa sukuunaa sanan dheeratu jechuu isaati. Kanaafuu
isa shiddaa sana ilaallee yeroo inni sukuunaa dheeressuu sifa rikhwaa kana dheeressuu dhabuunis sifa tasjiiniyyaa tahsiiniyyaa sana balleessuu وكل ما اصطلح عليه العلماء أكسما شوف وان علماء الرت ولي قلني بسم اللحن الخفي دغونغو مقا دغونغو ركنا كن دغونغو دختا دجچوتين شوف وان علماء الرت ولي قلنيتو والنكسي كسي كسي كوني جي رائي سلا فتحا ضما قلسون همسي في تفشي ملسو دبون أكسما زبنا حرفي رخوة ديرسو كان سكونا سنة ديرسو دبون أكسما شوفوان علماء مقال لحني خفي دونغرا رخطات جتشون عن رتي والقلن هندساتو فيفرق فيه والنكنا كن إسا كيسة تقرقر بافما بين حالتين يدو حال لماني تقرقر بافما جد يدو حال لماني تقرقر بافما إلى لما أجد حال لمان سنو جنيد آمنغا أجد تقفى على سبيل التلقي والمشافهة جد كرا شيكرا فرأتوتي في والمشافهة كالتي أن يرو كرا أفان إرا فرأتو قم يو إلان لجد قم نما واهبتي سرت نما إجازة قبو تلقين بيكرا فرأتوتي في كرا أفان شيكرا فرأتو يو إلان لجد الالتزام بها واجب يسيك أبتون درقم والإخلال بها حرام يسيك الله قلون مو حرام مالف لأنه دبجة كذب كجبة في الرواية أوديسو كذتي كجبة نمني توك فكينيا أني كأي خالدي محمد كتا سرت شيخ محمد كتا سرت ورة تلقين إجازات أن كتا سرت برسي سقران أني كأين الرابرتشو لقار barachuu dhaqaara waan ta'eefi qixa sirriittiin irraa naqqalaara quraana kana fudhataara afaaniin naqaraa isaara afaan isaarraan fudhataara naqaraa isaara waan ta'eefi yeroo kanaa kana xalqiina beekuun kiyya qabachuun sifa kanaa qabatuuni sifa hunda isaatuu furdisuuf qallisuu tafashii rakaawaa laxnii kafii jedhamu kun hunda isaatuu sirreessuun dirqama. Sheektichi sun qixa sirriitti beeka anis akkuma yeroon irraa fudhadhu sana qixa sirriitti irraa fudhachuun qaba waan hundaayyuu maaliif li'annahu dubbiitu kadhibuun kijibuudha ta'a fi riwaayati odeessuu keessatti gaafan fakkeenyaaf akkasitti irraa fudhadhee dhaqee nama biraa immoo qaraa'isu yeroon qaraa'isu maal akkasitti na qaraa'ise isheenni koo akkasitti na qaraasisee jechuudha ta'a. Yeroon isheenni koo akkasitti na qaraasise jedhe immoo namticha sarara kijiban keenye ofii kootii beekuu dhabee barachuu dhabeetiin isarra kijiba kaa'ara jechuudha. Kanaafuu sifa akkasii qabachuun dirqama. Tokko. Lammaffaan calaa sabiili tilaawati karaa qaraatii al-muctaadati aadaa godhatamtuu taatetti. Qaraatiidhuma aadaa godhatamtuu taate qaraatii biyya keenya qaraatuma noormaalii kana jechuudha. Digalee qara'uudhuma wal qaraayisuudhuma malee kan qallisuu furrisuu sifaa makrajaa waa hundaa'u hin laalamne karaa qaraatii kanaa immoo yoo laalle jedhe yufarraqu fiihi kunis isa keessatti gargar baafamee ilaalama bayna haalatayn hedduu haala lamaanitti akkaataa lamatti ilaalama inni kunis tokkoffaan min shaksin mutqinin nama tokko kan hubataa ta'e caalimin bil ahkaam ahkaama beekaa kan ta'e nama akkasiirraa ammoo waa'ee ahkaama tajwiidaa beekaa kan ta'e muciibun caybeeffamaadha fi haqqihi haqa isaa keessatti jechu haqa isaa keessatti caybeeffamaadha caybiidha waa isaa keessatti jechu eegalee min shaksin mutqinin namticha hubataa ta'e wahiirraa caalimin bilahkaam nama ahkaama beeku ahkaama tajwiidaa beekurraa
معيب صفة كسيدة هنكسون عيب فما في حقه حق ساكيسة عيب فما لما فان من عامة المسلمين ولي قال هواس مسلمان رامو ترك الأكمل يوني في صفة كذي كنيسة تأي الرقوتورة ديسة ولا شيء عليه وانجلي سر هنجرو هم بيكو وانت إيه في جتشورة. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.